Sun insha Allahu ta'ala madarasaadha. Reefu masgida keessa jirra. Amma insha Allahu ta'ala kun bootaa madarasaan sheekha sheekota kaduraa sheelijii fal'aanaa jee sheelijii jummaa jee sheeyni keenya madarasaa sheekh Aadam Tuulaa jirra. Amma bakki jiru tun madarasaa biddoo madarasaa sheekh Aadam Tuulaa jirra. Namoonni keenya kan bakka adda addaa jirtan maamma sheelijiitiin hangame ijoollee isaatiin hangame akkasumas Najiib Bakareetiin, Ahmad Mahammadiin, Jamaal Jammaataatiin, Aammee Piippiitiin akkasumatti namoonni habiraatilleen madarasaa kana cinaa akka dhaabbattan hulaa fi foddaan bana jirti, ijoolleen dhukkee keessa kara'u jirti, sagaraallee ni barbaada, jogolellee ni barbaada. Kanaaf insha Allahu ta'ala akka cinaa dhaabbattan maqaa Rabbiitiin isin gaafannaa jechuudha. Iddoon tokko bakka amma jiru tun kunoo bakka madarasaa Sheekh Aadam Tuulaati. Abbaa Sheekh Alijii Fallaanaa kunoo isheen inni haasawa irratti isinii kan nu deema. Kanaaf Rabbiif jecha cinaa dhaabbadha. Oduu haarayaan siif odeeysa, wallaalaa fi kufrii balleeysuuf kottaa majliisa qubsiisa, wallaalaa fi kufrii balleeysuuf. Bakki amma jirru tun gaa bakkattoo madarasaa reefu masgida keessa haasoynee suni. Isin warri gaa eenyu sagaleen tun eenyu wanni gaa waan tanarraa isin geesse akkuma reefu maqaa dhawetti. Qilleensarraan. Qilleensarraan imamticha maqaa dhawetti namoonni gaa ammati asitti dhalattan cuftinii fi kasaayibban keessaniitis waahillan keessaniitis kashiree keessaniitis akkuma bakka biraa gartee uummanni shariikan keessanii yookaan isinirraa fuudhee gargaarutti isinis shariikan keessan hirmaachiftanii akka madarasaa kana jaallatan akka isin agartan kana jira gaa madarasaan hulaa meeqasa? Hulaa saddeet. Hulaa Sagali, saddeeti. sagali. Hulaa sagali jankuun jaallatanii gartan jechuu akkanii. Biiroo hojii hulaa 12 jechuun ammaas wanni gartee qorqorroolleen dhahamte gamni dhahamte hulaadhaa fi foddaadhaatu hafe horsiilee lafeen tanaa gartee ishii godhu saniifuu gama bakka jirtanii akka jajjabaatan sadaqaa jaariyaa jedhamtu san jechuun ammaati tasaamni zalaalam isinii deemu san akka wayii taatee hirmaattanii sadaqaa san sadaqattanii tanuma gartee isin yaadachiifna. Isinis garsiisu jirra gaa kunoo yaadachiisu qofaa miti ijaan gartan akka durii miti bootaa tanaa fi tana hunda arkuudha jiraatan jechuudha. Amma gaa barnoonni sitti eegalamee jira. Saniifuu gaa amma insha Allahu barakadha isiniin jenna. Harki gaa hedduu yoggoonni fi walitti dhufe waa hedduudha dalagaa insha Allahu gaa bakka adda addaatti gaa hedduu hirmaataatis ni jirtan dalaguttis ni jirtan. Saniifuu karaa kanaa as deebi'uudha qabdanii insha Allah warri asit dhalattanii kanneen biraatiis ka wajjin gartee hojjetu jirtan hundinuu takka karaa kana as laalaa isiniin jenna kanuma isin yaadachiifna baarakallahu fiikum isiniin jenna insha Allah gaa rabbi warra barakaa rabbi isin haa godhu. Aamiin. Ilmaan keessaniis jechuuf barakaa rabbi haa godhu. Aamiin. Isinillee warra hojjetee sababa barkatu rabbi isin haa godhu. Aamiin. Darsaa kanaan rabbi bakkaan nu haa gahu. Aamiin. Ilmaan gandaatti fayyadaman rabbi haa godhu. Aamiin. Ijoollee muslima ta'uu itti fayyadamtu rabbi haa godhu. Aamiin. Hamtuu hunda rabbi irra haa qabu. Aamiin. Imaamman asii kanaa rabbi isaan haa milkeessu. Aamiin. Warra gartee hojjettoota isii kanaa rabbi haa milkeessu. Aamiin. Ganda kanallee rabbi haa milkeessu. Aamiin. Abbaa lafa tana kanallee rabbi haa milkeessu. Aamiin. Kan iddoo iyyanii rabbi rahmata haa godhu. Aamiin. Warra addunyaa irraa deemu hunda rabbi rahmata haa godhu. Aamiin. Warra gaafa duraatiin ganda kana keessa gadhaabe gaa rabbi haa milkeessu. Aamiin. Gaa guddaa isaanii rabbi haa milkeessu. Aamiin. Kan jiruu fi kan jiru rabbi haa milkeessu. Aamiin. Shabaaba keenya dargaggoo teenya ta qabsoo godhu jirtan rabbi haa milkeessu. Aamiin. Hayyoota shamarran kan hunda rabbi haa milkeessu. Dardaroo kan hunda rabbi haa milkeessu. Aamiin. Rabbi haa milkeessu. Aamiin. Hunda rabbi irra haa qabu. Aamiin. Isaan haa milkeessu. Aamiin. Rabbi haa laaffisuufi. Aamiin. Nullee warra cinaa dhaabbatu rabbiin haa godhu. Aamiin. Isinillee warra cinaa dhaabbadhaa jenne kan isin haa milkeessu. Aamiin. Hamtuu rabbi isin irraa haa qabu. Aamiin. Ilmaan keessan ilmaan faayidaa rabbi haa godhu. Aamiin. Bihaqqi subhaana rabbika. Litooriin milkii sii baatee tuqaan diinaa kheyri taatee diin qubsiisuu fulaa bantee hulaan kheyrii sii banamtee samiidhaa riskiin sii buutee tan lafaatiis ol sii baatee kharajuu wali qabamtee milkiin teessan wali yaatee kharajuu wali qabamtee milkiin teessan wali yaatee. Namuufuu carraan ni dhufa har'a kunoo nuuf ol baate durseen halluu rabbiin keenya nu cuube faaya qaamaa qalbii uffise saamunaan hin baasu halluu rabbiin gabroottan isaa cuube dhiqe dhiiga isaa wajjin wal makee namni hin baasu qaama gubbaa riqe. Yaa imaamman biyya tiyyaa laffaatiin teesii firooyte waan duraan ati laffaateen litorkiin diinuu dhaabbatte. Hawaasaaf rakkataa turte, wallaalaan dhaalaman jette, osoon tumsa harkadhee jette, yaaddoytee Rabbii kadhatte. Ulamaan dheebotaa turteef kunoo bakkayyuu qubatee, baadiyyaa magaalaa keessaas alaabaan deennuu dhaabbatte, baadiyyaa magaalaa keessaas alaabaan deennuu dhaabbatte.